Salaata sunnaa mana moo masjida salaatu caalaa? Salaata sunnaa mana moo masjiidaa caalaa? Silaa irra caalaan salaata masjiida. Nabiin irra caalaan salaata gurbaadhaa kan itti caalu mana isaati illa al-maktuubaa jedhama fardii malee. Duba gaafa sunnaa ta'e manatti irra salaatumaa irra caalennaan Nabi Muhammadiin akkas ta'uu wajjumaan masjiidni isaa irra caalaa masjiida ardii irra jiruu waan kam akka hin ta'in ta'uu wajjiniini mana isaatti irraa salaate masjiida isaa caalaa sirriitti hin salaan. Kanaafuu hadiisni Bukaarii illee wanni jiru irra caalaan salaata gurbaadhaa mana isaati illa maktuubaa jee fardii waan hin ta'in sunnaan manaatu irra caalaa. Hadiisni biraallee maal jee ja'aluu godhaa mana keessaniif nasiiban qooda godhaa hogguu jiru kana jechuun salaata idil masjiidumatti hin fixinaa manattis galfadhaa. Ataja'aluu buyuutakum kal qubuurii jira hadiisattis akka qabriin godhinaa ibaadaa irraa dubbisuudhaan qaraatii quraanaa irraa dubbisuudhaan maal jechuu ma'anaansi keessa salaataa jechuu qabruma namni ittiin salaanne. Salaanni sunnaa manatti irra caala jeen firra.